أنا بفكر يا أنا أنت تلاقيه يا رب نغير كارياتنا بخاتون في خلي مصروفني سندكني ما لنا كبر سندني Namni haaraan seeruu didee jira. Namni taarifa deemuu didee jira sama. Waan jimaa sun kan warroon. Hola. Waan sima kan. Yaa Rabbi gaa gubbaarraa gabbuu isa dirisiite. ها دفع مين ما في الدم ها دفع دفي كنو عندنا في درة ايه سبت تشين ديم تسكني سنو رابو ما لو انت جوا كنا وانت شبتو كده كده انا يفوز ميتو ديم ترى فوران دي ديم فرد ديم يو خلاص خيدي واركنا مالي بزن ديم تو ايه سبت ديم فرد ديم اصلا كان بتوسني ديم تلونو فرد ديم تا نام ديم تا كم جوكر تكو اور جوكر بكمل كي پولیس جرا وني جنا ان سونو نگر بکاتی ون اتو دلال لال بلبل کاتی مدلال حريبه ملي هدلال بكمل جرو تملي انا سوان جرو بكلي توم غرسيسو قبض جوكر جوكر تو سرو من قبض شوشت او انا بيتامي لال قلتي تو مدرامي اما خاطي شو نسيتا ايوه torbaan kana laaqana keessan isiniif ga'e xiqqoo eeggadhu. Bortotte liqiileen gaddaa isin kafaltee Kafalee jira kafalee. Kafaltee? Kafalee. Rabbi si baase. Silaa wallaahi akka telefoona caccabaa fidde kanatti fuula kee caccabsarree. Bare ani ni beeytaamti gaani. Ni beeytaamti ree. Bas. Oh. Gisee aarsi tokko nama aarsutti aarsee. Aarsutti hin jira bara. Akkanatti jira. Akkanaa miti akkatti aarsan seeraan si yookaas kennu. Akkanatti aarsu laal. As kennu. Akkanatti aarsu laal. Mee waan agarsiisi. Laal laal. Aarsiyooti. Aarsiyooti. As kennu yoo beekanis akka ni aarsaa ta'a. Maal? Qaanfattu. Salaam alaikum. Boojuu kan Yay. eessa turte ilaamma eessa arfaati maa akka turte. Halaqaa bari isaan fidee dhufani. Ol dabarsiyaa ol dabra. Ol ka'u. Ol dabra. Akkam irra gaalaan. Uffannaan isaa jiidha fakkaata akkami. Setti. Akkasitti mucaa takka takkatti baran Ay kana isaa itti kana jarra. Aboo. Irraa fuudhi irraa fuudhi. Isaa gaarii qaqqabadhu. Awoos kan nimi irra waan fidee. Aboo gad dhaabbatu. Itti kan ilaalu. Isa waan mucaan dalagee dhufe. Saala gaarorroomtummaa. Ilaalu waan mucaan dalagee dhufe laal. Kana qofaan kiyyaami. Kana hunda dalagee dhufe. Bilbila bilbileedhaa fide. Askaay moo. Kiyyaa jiran irraan. Aywa. Matluba matluba. Ijoolleen hattuudhaaf osoo warra akkamiin dhufe? Yaa Rabbi na gargaari gaatuma bakka hattuun dhufe. Yaa Rabbi kiyya kan salaata muraasa yaa Rumaan tana naan nafa yaa Rumaan tana naan baasi yaa Rabbi gawaan du'an tokko yaa Rabbi. Ay maali? Halaqa. Jimaan jiru warra. Halee masruufni sin dhaqqabne. Maal na dhaqqaba? Siin kennine. Maal naa kennoo? Kalee beelawee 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 itti nyaadhee barreessa. Ay akkamitti waan kan nyaata? Ay keef. Alaga. Dhiisi ofi dhiisi hayi. Iddoo itaasa. Firiguntu hayi. Rooroo narra tooftee jirta ammaan. Dhiisi dhiisi yoo. Beekaatiin jira. Booba kan nyaatte. Ayyee ijoollee Ittiin deebiin buli. Jimaan ofii ta'e kan Dalagaa isaa fitti dalagaa ta'e fittu. Akka dalagaa ta'e. Ijoollee ta'an irra bulbi. Dalagaa ta'e fitti. Awoo. Miisano. Asi. Kan akkam tuffata. Awoo chiskineeti. Mucaa kana wajjin. Awaati. Walaalumatti maal warri taate qoy. Aboo ati maal waa dubbiste kee hojjefatte shira. Bariisa wayyaa dheetana. Hayya ta'e Saayiboo maal kaasin Oromoo miti maal taate? Boora ummaa ta'e. Mataa gubbataa jiru. Boon nuti nyaachuu barbaanna bare. Saayiboo miti yaa Rabbi yaa waan Rabbi maali maali isin Fatta shiroo. Awoo zee. Keessumaa. Ah. Ay, dirqama si dubbisuudhaaf anummaan si bilbiluun qaba ifii bilbiluun. Nuti maallaqa si bira jiru san biyya qotte ijoolleen oromoo kan qabduuti. Waan daliin si biyya qottu. Daftee kana godhuu baannaan si numattee jirti beek. Saayiboo Awoo kun miskiina maal. Saayiboo isin Oromoo miti maal yaa? Ay moo huccuu lammaa sin adisaa. Saayiboo maal taate? Daakuu meeqa? Yaa Rabbii ma shaqaan nama qabatu. Kadhab. Saayiboo si Rabbi sodaatti nu dhiisaa haa. Arabaa naaf jechuu tana yaa miskiina niin kun yaa. Miskiina jedhaa. Maal si baasee biyya? Kadhab. Waan isin baasee na baasee dhiisaa haa saayiboo. Kadhab. Saayiboo qullaa qulqulluu fayyadamu. Saayiboo Osmaan namni yaa saayiboo qullaa qulqulluu jaalala gabbata. Merry Christmas! Yaa Rabbi akkamiin ta'a qullaa na dhaaba hin bannu kun qullaa isaa na dhaabu jiru gaafa qiyaama. Yaa Rabbi isaan nyaata dhiitas ijoollee kana ijoollee kana goote isaan nyaata qabbanaa kana jeefte yaa Rabbi yaa Rabbi nyaata na kan yaa Rabbi. Abo? Oromoodha? Akkami? Fayyaadha? Yoom dhufte? Kana maareen isaa? Yoom dhufte? Kalee dhufte? Duuba qabbanaa keessa mataa keessa maa akkana teessi duuba yaa? Qabbanaa keessa moo? Qabbanaa keessa moo xiqqaanotiin taa'u jira. Yaaboo duuba yaaboo nama Oromoo koo kaafee firraa duuba mana seenneetiif firraa akkuma waliin taane taana kaa namuma si dura lafa biyya tana ture. Akkam akkam taane yoo isinarra. Wattu maal sodaatanii uffata kanallee firraa jirtu biyya tana biyyi kun biyya Arabaati kanatti nama gitaara irra taa'u kana hundisanii gitaara Arabaa kana irra taa'u nama nama ol seenne irra wayyaadha. Yaa waliin sodaate yaa maali an beeku yaa waliin sodaate. Yaa waliin yaa waliin. Kottu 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 namoonni walii tara kottu. Yaa waliin dhiisi yaa kan tiraaf beekaa yaa. Yaa waliin firna dhiisi yaa akkan tiraaf beekaa yaa. Maal taate? Yaa kan tiraaf beekaa na dhiisi yaa. Yaa walitti qawwii san ta'e. Yaa na dhiisi yaa akkuma asuma keessatti akka malee na godhe yaa ilmi namaati yaa na dhiisi yaa nama hara waan biyyeetiin jira. Kottu nama akkasiitiin miti nama nama Oromoo dhaabbate malee nuti nama Oromoo miidhuu miti kottu. Akkasiitii miti. Yaa na dhiisi yaa na dhiisi yaa. Manni asii miti gubbaadha jedhe. Ayyee na dura deema gaayee. Kottu sodaatini. Kottu sodaatini kottu. Kottu sodaatini aluu aluu baa aluu baa. Ayyee. Aluu baa sodaatini. Aluu sodaatini. La la sooti fadhu lakki. Namni sirraa tokko hin jiru sodaatini. Manni mana Oromoo ta'e. Ijoollee kan ta'e. Kottu maa tokko sodaatini. Ijoollee kan taa'ame cifu. Manni mana Oromoo ta'e kun. Waan tokko sodaatini. Taamuchaas jiraami? Yaa obboleessi birraati. Jilaan nama Oromoo tokko harakkate nama gargaaruuf dhaabbate malee nama Oromoo isaa miidhamoo garee biroon kun uumaa tokko sodaatee akkasuma Kalee rabbuma tokkichaa kana wal beekaa yookaan kalee ta'e yaa. Waaboo waan takka sodaa hoodha hoodha. Hoodha kofoo tana akka hime. Wayi namni olma keessa jiraame dhiisa kakalee na godheefi. Kana qabus namni ma jire taanuu ilmi namaa. Yaa Rabbi kana waan jirre gaa. Maal kalee maaltu si mudate yaabu? Aboo ijoollee takka afaan dubbattu Oromoo Oromoo fakkaattu. Afaan Oromoo dubbatti isiin akka kana. Wallaahi billaahi akka ilmi namaa goone na goote yaa obboleessa kiyya silaa dhagarte halee. Eessatti si qabatanoo yaabu? Awwa. Keenyaas laayisa. Anuma kan beekne kuusa makiinaa irraa bu'ee yaa qolee godhanii na dhiisi taarifa dheeraa yaa. Reeffadhoo yaa jaakata mana qabbanarraa. Baay'ee yaa ahaa galatoomii yaa ilmi namaa. Hoggattaa uffadhu kana qabbanarraa jechuun uffadhu. Uffadhu mee taa'i waanuma kalee mudatte mudamte. Qabbanarraa si fidaa mee taa'i. Qabbanarraa wayyaa yaa yaa wallaahi yaa galatoomii yaa. Awwa Oromoon takka takka nama jirti yaa qabbanarraa wayyaa wallaahi. Maqaan keenya yaabu? Maqaan kiyya Abdullah naan jedhan. Abdallaadha. Ijoollee isaati. Ijoollummaarraani. Harargee bahaa moo Harargee bahaa sadeenfatti sirraayi. Fatisi? Waluma warri fatisi ni jira, faayidaan biyyaas ni jira, namoota hedduun beekanii jiruus. Awoo kalee nama miidhanii bari yaa'oo. Maal si godhe yaabu? Awoo yaadis kalee anuma gusaan dhufee magaalaa tan seenee kana gidaara tokko ta'uu waan beeku mukeetii kana dhufanii tokko mukeetii kana dhufee. Ani gusuma ulaa qalbiin xiyyaanuu shakkite. Laal kan biraa tokko na fakkaatti. Maqaan isaa Jookor Jookor nama jaarini na sossobeetuma. Hangi san uffata haaraan qaba lama tarta jalaan irraan baafanne biyya sanii. Arabtii uffata haaraa tokko naa bitee ta'etti an deemnaan ijoollee nama hundi sanii nama bitee barbaadde naan jedhe. Anuma deemu jiru dhufaniitu mana na galchaniitu. Awweera tubbee kaayoo. Oomishna kan nyaatamu huccuu irraa yaabatan waan maallaqa biraan qabu. Qullaa ala nama qullaa. Ijoollee Edda qabbana keessa kanatti hin bule. Mee wallaahi. Nyaataa dhugaatii malee. Dubaatti immoo fakkeenyaa duba namni silaa asii beeytu qabiyya tana jira jechuu dhageesse firra keefaan wayifaan jira akka dhageesse. Awwa obboleettii takka obboleettii takka jira. Raqamaa bakka irraa bilbiluun dhabee yoo. Maqaan isii eenyu? Maqaan isii sabboontuudha. Dhiiroo sabboontuu roga takka. Awwa isii ta'uu dhabdu obboleessoo wallaahi yoo babbeetti meeraa gaafadhu yoo. Siinaa facaatuudha moo bakkoodha? Ani miidhagaadha. Miidhagaadha? Ee. Yaa'oo isiinis dhiyoo takka saboo. Miidhagaadha sabboontuu miidhagaadha. Yoo isii taate haa irra bilbileetiin gaafadha. Mee ona gaafadhu yoo rabbi isii as naa jaalatu obboleessi. Sammuu qaba qabadhee mijeeraa dhufeeni. Mee naa himi duwwaa duwwaa sanarraa dhiisiitu maa duwwaa duwwaa akka beeksisutti mee nuyi. 9 6 6 Hin beeka akka gartee akka kaasii keessa kana 7 3 qabadhu. Ayee 7 3 5 6 5 6 7 8 7 8 9 2 9 2. Ana achuma irratti waliin qabadhu yoo ah. Alo, salaamu alaikum. Akkami sabboontuu ta'e? Fayyaadha. Yaa isaa kararra taa'u harkeetiin akkasii mana fide. Akkasii gaa sabboontuu takka afaan beekaa jee haa obboleessitii yaa'u jee obboleessa keetii minni kun mee hoo dubbise haa mee wal baraa yoo obboleeyyan illee taa'u walitti taatan illee beenu yoo ta'u baatte illee nama biraa yoo ta'an ni barbaaddatis kaa akkas jechuun dhagee. Alo. Ah yaa sabboontuu akkami? Ah yaa obboleettii sumaan barbaadu jira wallaahi magaalaa tana harkatti seenee ijoollee Oromoo takka. Wantoonni nyaatan mu jirta biyyaa kee. Ah wallaahi yaada kee eegaan baarraa fi sumaan yaadu jiru bilbila kee kana eegaan abbaarraa fudhadhe. Akkuma ittiin deemu jira wallaahi bilbila kee namarraa bilbilu dhabee bilbila afaan arabaan beeku waan takka hin beeku amma mucaa Oromoo karaa irraa fuudhee naa bilbile. Hayyee bakkaan hin jiru waan beekuuti an bakkaan jirtu waan beekuuti. Mucuma na fide kana agartee isa bakka jirtu ittiin yaa inni as bira na fidu taasisa boontu eenyaa. Ah hayyee meeshaa dubbisi. Alo. Ee yaaboo kunoo rabbi hamdiiti namuma nagayaa biratti lakke anuma bira rabbi qabee hoyti mayyaatin. Ee yaa alhamdulillah lakki Oromoon kaa bakka hedduu waliin jiraachuunis kunoo kanaaf gaariidhaati. Mee bikka tam jirtaati naannoo kam galta? Ishaarate izi? Ah hayyee kaanuu sitti hin dhufaachi taanaaniiti homaa rakkoon qabu kalaas hayyee ulfaadhu. Qobdoo manni silleen toora kana naatiin maamte. Hello. Boota ati naatiin maamte dhufeetu jira mee sirti? Haa kunoo imaaraa guddoo tarnee agartaa miti fuula kee dura jirtu bakkuma ati mana himte san tamaam achuma dura anuu ularraan dhaabbachuu jira as deemaa xiqqishuma. Anuu achuma biraan jira ayyee dhufe. Hee kottaa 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 kunoo asuma kottaa. Kunoo laala isin nama rooti kottaa. Seeni yaa. Way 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 obboleessa kiyya. Numa jirta. Way numaan jira way way way. Numa jirta ala boontuu nyaati. Numaan jira. Fayyuma qabda. Fayyaan qaba. Way sumaa baatee irraa biyyattiin guba si qaba. Mee dhiisee mataan baarraa guyyaa doonii baana tanirraa. Akka dhufee biyyi tana deengatu Mee seenee. maal waan biyya tana fidin nuti mee. Seenaa seenaa seenaa. Fayyaa deemaa bu'uu obboleessa kiyya naan. Numa jirta ala. Hayyoo qotiin biyya Abdallaa keenya qomme. Asi abboon numa jirtan. Rabbi nagyaa nu barsiise. Mee dhiisee ajiru Umar kamee dhiisee. Ajiru Umar. Ah numa jirta ati. Numaan jira. Taa'e taa'e mee. Ah numa jirta as abboon. Taa'e tiis. Mee taa'e yaa. Ajiru Umar ka yaa. Ajiru Umar ka. Hee. Eessumaa baateeti. Wallahi an biyyuma irraa hin deeme abboon teenya wallahi yaaduma keessa faatu qa. Way Itoophiyaa nuti utti galu yaana mee maaluma irraa si fideeti yaa Abdallaa. Siis mee wal harkuun bareedu boqol gara yaa abboon teenya. Hayyee boqol garee mee qo'ee maanta na umar sun si fidee dhufa. Wayyaa Abdallaa keenya. Wayii meeshaa uummata beekee akkoota ostaa maaliif as teessa qoofiin taa'e. Hayyee jira lakkii hayyaa mee Abdallaa keenya hayyee jira. Hayyee gaaree. Wayii meeshaa uummata na dhugi. Gaazexaa godhuuti. Hayyee meeshaa boontii gaaree. Ayyoo fi abbaanis naguma qaban. Wallahi abbaan naguma qabani. Yoo tan abbaan ooyiruu waaraatti gadi dibjanii guddaa san. Odoon ooyiruu waaraatti oofuutti kana gadoo. Dibichi wallahi abbaan mudhu tana qabeeti harree gubbaa darbee miila tokko Dhagee haa abbaa wayyaa eebba miilli sana ta'ee. Ati hoji sukkuumani. Ati wayyaa tunu tana sinumarra sakkaanee kumatti aanuma nama gaggeessanii aan eegasitu biraan deeme kaasa boon teenyaanis. Yaa waamee umaati mee. Biyya namaa tana wayii biyya Soomaaliin na cafayxee gatii sanatti yaa waamee wayii naaf yaa. Bar biyya tana dhufuun laaftuu. Isin akkama dhuftanii wayii akka dhiiraa akkasii dhufi isin dhalaa akkamii dhuftanii. Nuti dhalaan bar maallaqaan nu gurguratanii keenya dhufiinsi keenya kun laafuma. Edaa isin laaftuu dhuftanii. Maallaqaan nu fidanii nu kabajanii nu fidanii baddiifti biraasii finna jaanii tokkuma harkaan godhan Oromoo hundi oluma gurgurattii bar biyya tanatti yaa Abdallaa keenya. Shaayii sana kaayyoo guyyaa dhaabda akkam sabboon tureenya wallahi. Eh haa Abdallaa keenya bar kaanni ani tun quxisummaa tiyyaatii mina beektaa isin na guddise. Ee Waa hunda akkuma isittiin godhaan siin jeesiin sanna duraa dulloomte moo akkami dhiiroo. Dhiisi ati isiin ammaan tanaatu maal jettu? Uummata deemti ilaalaati ma. Ati immoo bishaan baaruu si gurraachomsee bari'aa. Mee bishaan baaruu dhiisi akkuma na godhe. Magaalaa dhageetu nuchuu si bitee dhufee akkasii qaama dhiqattee Inshaallah. achi booda akkasii qalbisa kaan teenyaa wayii. Inshaallah rabbi wal biroo fide rabbi wajjin gallaa amma inshaallah. Alhamdulillah ni galle Oromiyaan teenya bilisoomtee ni galla. Maal goonaa biyya namaa tana keessaa ammoo booda. Inshaallah inshaallah. Yaa obboleessa kiyya dhiifama naa godhatilleen obboleessa kiyya kana amata meeqa guutuu wal harkini wallaahi shaayillee siin kiyya. Waan rakkoon qabu namni gisee dura waliin dhufne. Ammoo walitti dhufne amata meeqa keessaa alhamdulillah nama Gammachuu abbaa akkamitti kiyya jira? arge wallaahi amma nama abbaa kiyya argina fakkaatu jira. Abbuma kiyya hojii kaan waan taa'ee haasa'u jiru. Akkasuma fakkaatu. Bar obboleessi kiyyaa'u natti meeti ijoolleen takkas karaa kana mimmeete naan jee mucaa bar obboleessi kiyyaas akkasii wajjin mana kee hin beeku tokkoffaa ammas deebiitii dalagaaf jarjaru jira. Haaya yaaboo haaya. Naan jee ammas fide qaamna yoo isinis gargartanii gammaddeen haala na gammachiise. Inni guddaan isin wal harkatudha malee gammachuu. Walumaanu walumaanu. Gabbeetiin dhufa waan uumteeti. Ibsattiin dawwala qoyaa dhufu obboleessa kiyya kanaan wal barsiisan. Kaasi ammaan tanaatis amma. Haaloo? Maali hojii tana eessatti qabbadde haa? Namaaf illee hin jirtu. Igifoorraan tana mufaajaan si qaba kottama obboleessa kiyya tokko biyya irraa dhufee waliin isin barsiisallee fiyaa. Deegaa soddoma keessatti hin turin tamaa. Dhugatti moo? Mee wallahi ji. Hai niin dhufa qaabas akkas taanaan. Hayyee hayyee. Okay. Yalla yedda fi waan turin. Yalla baay. Dhufee. Okay. Maali warra waan haaree? Maali irra waan haaraa jira fakkaata. Si waan haaree malee hin beektin isa. Qaadimaa ciisan kan mucoon hin jaalladhu san garte. Isii obboleessi isii duraa isin soorette. Ichi boodanaa na yaamu jirti. Akkami hojii adeemnu kaa? Na adeem. Adeem firraa ayi. Jaalallatee sanii? Jaalallatee sanii. Ayi jookar. Suma magaalaa keessa maqee hokka. Awoo ati magaalaa keessa maqee haaya awoo ala kaabar qaalee keenumaan godha. Waa fittu malee hin dhufin. Yalla. Ati bar nama jabaanii gabaabbatte malee saayoo. Wanti kan jettaa hin homme. Maali alaka? Asii beeka. Siin aarsee jira. Maali ati jaakeetaa kana? Wee. Maalti jaakeetaan jaakeetaan jaakeetaa orjinaalaadha. Abbootii jaatame. Shoo biratti hin deemaa hin jenne kana ofirraa baasa har'a. Maali hin xuraa'e? Awoo kana ofirraa baasa saayoo. Deemiti akkasii kana. Boo akka aadaa keessanii na godhuu deemanii isaa. Awoo deem maal akka aadaa si goonaa miti Boo waan jimaatu dhabdanii jirtanii jaakeetaa kan gurguratin haa saayoo. Walitti har'a kun kaan ammoo. Aboo mucoo bareedu jaakeeta turii kanaan bira deete waan ati itti himte sana akka kijiba taate ni beeti. Inni taa'ee Oh ibsa. Akkam nagaa? Nagaadha. Fayyaadha. Obboleessa kee kana? Obboleessa. Wallahi. Akka. Maali wal baradha? Abdallaa inni maqaan isaa. Abdallaadha. Taa'e. Hai maal taatan si? Amma dura na dura ol beektan isa akkasii akka nama ol deemutti ol gaggaafatan. Akkam ta'an isin nyaata? Maali gaafa wal bartanii moolaa wajjin haasa'a fa'a. Biitee akkam? Biitee akkam? Maali Abdallaa kan nagaa? Wanta nyaate yoo ta'u Biitee akkam? Biyya maal na gaafatta? Ati maqaan kee dhiyoo tana joogori joogori jechuun nageenya. Joogori joogori jechuun nageenya dhiyoo tana. Ati maqaan kee ibsa maali? Akkam obboleetti maqaan isaa Joogori joogori jedhanii. Joogori joogori ne wanta nyaate ibee ta'an kana. An kaa ibsaa ta'uu isaanii hin beeka malee jookarii fi maal. Ibsaa miti ijaaloo si kijibti sabboon teenyati ijaaloo waan taate wayii beektaa sabboon teenyati. Hayi inni ijaalaa miti bara Abdallaa keenya maal ta'e turreen gool beeknu bara. Meekanos. Yoo mola gartanii jookar ta'uu isaa isa beektaati yoo mola gartan siif inni. Akkanumas guyyaan ture magaalaa tana seene jookar jookar jechuu si yaagi nama taarika dheeraa yoo nama siime waan hin dhumanne beekadhu. Hayi ibsaa maali kan dubbiin haasawatu naan galle mee naan galchiga jookar jechuun maqaa siime siimmoo yaani akkamiga jookar gisee siin jaa naaf hin galle. Yaa sabboontu tiyya dhugaadha. Ati jookar isa? Ibsa si beekna nuti jookar mucaan dheengadde balaa na buusee kajaansi. Yaa waanuma kalaxee yaa ah. Yaa manatti nagaltii waan seeneeni. Yaa karaarruma irraa qabeetiin akka namoota yaaduutti fi isaaf huccuu hundi irraa baasee ollaa gad deemne yaa dhiifama. Bar mucaa obboleessa kiyya akkanaa himutti isumaatutu jookaruma kanaatutu kararraa na fuudhee ati nama Oromooti jee fuudhee saayiba isaa tokko na geesse waliin qabanii na cafaqan naan jaabata. Dhugaadha dhugaadha. Wallahi naas balleesse yaa wallahi Abdullah. Anas anas tana gooyee gargaarsa obboleettiitti kijibu jirta. Wallahi itti kijibu. Ijaaloo na kijibdi. Wallahi. Kijibdu obboleettiitti ol kijibdee natti kijibda maali yoo ijaaloo kana kijibdu. La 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 nama kanaas hin seene ni obboleettiitti kijiba. Ni beekta. Kijibu akkamitti yaadii ta'uu laata. Kana gooti lakki lakki lakki. Oomee deemee sooraan. Kanas hin seene wallahi hin jaane. Laanoo haasawni keessan hundinuu keessi baatee ajeen akkanas hin seene garuutu rabbi jazaa si haa kafalu deemna nama ilma Oromoo akkana godhu hin seene. Dhiifama naa godha innan deemee booda akkamii. Ujummaan ta'e dhiifama naa gootu ayyaa. Wayi wayi anuma akkasaadha wayi anuma akkasaadha. Wayi anuma akkasaadha wayi anuma akkasaadha. Wayi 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 wayi. Ilma Oromoo akkana godhuu guyyaa gaddeetiin jira wallahi. Amma booda ijoollee san jala halaqaa fi maarree baanan sanis ittis hin daadhu. Amma booda isin dhiifama naa godhu baatus rabbummaan kee dhiifama naa godhu malee amma booda nama Oromoo tokkos karaarraa qabeessis qabeenya isaatis hin nyaatu. Silaa obboleessa kiyya taates akkanuma jechuudha. Hayi dubbiin osoo deemtuu deemtuu mana kiyya naa galte mucoon an jaaladhu biratti wayi anaa balleesse anaa anaa. Elamooli lakkaa wanni akkas jee walliseef tana yaa jiruu biyya ormaa waacitaa naam ormaa nama biraatiif wallisne namuma keenya shirkii walirra yaada malee namuma keenya hamtuu walirra yaada malee. Humaatii miti rakkoo. Halaqa naafiti ganama walumaa hin beeknu ana hunda kalannaa godhesi.